Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa harka fuunee kabajamtootaa fi dhaggeeffattoota keenya miidiyaa Madda Xaliilaati. Miidiyaan Madda Xaliilaa hundeeffamni isaa guyyaa har'aan tanarraa kaasidha. As booda waan adda addaa qabatee kan itti fufu ta'a. Kabajamtootaa fi dhaggeeffattoota keenya maatiiwwan nuu tahaa isiniin jenna miidiyaa Madda Xaliilaati. Irra deebi'ee salaamtan isin simadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akhbaara adda addaa kan isinii gabaasudha. Afaan Arabiffaatinis egaa afaan Arabiffaatii fi afaan Oromiffaatii fi Amaariffaa fi Ingiliffaanis kan isinii dhiyaatudha. Afaan hedduu keessatti argamu waan ta'eef miidiyaan kun miidiyaa jalqaba amma jalqabamee akka nu bira dhaabbattan isin beeksifna. Obboleeyyan kiyyaa akka sheeran nu gargaartan isiniin jennaa, sheeriidhaan miidiyaa keenya nu guddisaa, akka isin nu naa guddiftanis abdii kan qaba. Miidiyaan miidiyaa Oromooti. Miidiyaa Madda Xaliilaati. Miidiyaan Madda Xaliilaa amma kan jiru Riyaad, Suudi Arabiyaa, Riyaad irraa kan isin dabru ta'a. Amma maqaan kiyya Muraad Mahammad. Gabaasni gabaasaa waa'ee ijoollee Suudi Arabiyaati. Ijoolleen Suudi Arabiyaa maaliif jirti haala yeroo ammaa kana keessatti? Guyyaan har'aa sabtiidha. Sabtiinis haala kanaan. Egaa obboleeyyan kiyya. Egaa obboleeyyan kiyya namoo bakka jirtanitti jabaadhaa isin jenna, warri Ameerikaa fi biyya bilisummaa qabdu keessa jirtanis ilmaan keenya fi uummata keenya akka isin nu bira dhaabbattan isin jenna. An kan isin dabarsu magaalaa Riyaad, Suudi Arabiyaa irraa. Obboleeyyan kiyya akka nu bira dhaabbattan, haala hamaa keessa jirra. Akka nu bira dhaabbattan jettee ijoolleen guyyaa rabbiin qaburraa isinitti wawwaachaa jirti. Isin hoo kana dhageessanii jirtanii? Akka dhageessan inshaallah hoo rabbi jira hoo abdii isinirraa qabna obboleeyyan keenya. Warri biyya keessattis akka ol ka'ee akka gaccisee rafne, akka ol ka'ee hiriira bee mootummaa kanatti karaa seera fi heeran akka gaafatee ijoollee teenya keessaa baafatu isinin jenna, kallattumaan ammas nu hordofaa isinin jenna. Egaa lolli waraanni biyya keessa deemaa jiru haala hamaadhaan kan cimsee itti fufe ta'a. Jaalmarroo Dirribaa ammallee Finfinnee jalaa qabsoon Finfinnee jalatti kara Finfinnee yaa'aa jirraa jira. Egaa qabsoon tuni haala kanaan ta biyya keessaa haa deemtu malee ammoo uummanni dirqamaan ijoollee warra Su'uudii baasu qabaa jechuudhaan burqaan raadiyoo miidiyaa Madda Xaliilaa gabaasee jira. Miidiyaan Madda Xaliilaa guyyaa guyyatti oduu haaraa isinii fiduudhaan burqaan raadiyoo keenyaa gurra isin buusee jira. Kabajamtootaa fi dhaggeeffattoota keenya. Egaa miidiyaa kiyya kanaa sheerii godhaan isiniin jedha. Teessee lallaalinii sheerii godhii jechuudhaan burqaan kiyya ammas ardha gurrumatti calawu si jaa. Miidiyaa tokkorraa sheerii hagamtu barbaachisaa yoo ja'an, yoo isin na laaluu baattanis anis wanni asirraa dabarsu hin jiruu ja'a. Moo warri tokko tokko.